Yaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Oomaan Riyaal, Bahareen Diinaar, Kaatar Riyaal, Indihaa Ruuppii, Joordaan Diinaar, Israa'el Sheqel, Dubaay Diraam, Saawudii Riyaal, Kuweet Diinaar, Ameerikaa Doolaara, Paawundi Sterlingii, Kaanaadaa Doolaara, Yuuroo, Awustiraaliyaa Doolaara kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan araarri jaalalli waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Feebruaarii 6 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa dabaleetiin jira guyyaa kaleessaarra meeqa dabalee kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru tokkoffaa irratti kan argannu Oomaanidha. Oomaan Riyaalli tokko 499 tuqaa saantiba 39 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen Diinaarri tokko 509 tuqaa saantiba 43 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar Riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 96 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa Ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 11 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankidha. Awaash Baankiin Indihaa Ruuppii tokko 2 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa Ruuppii tokko tuqaa saantiba 68 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan Diinaarri tokko 270 tuqaa saantiba 82 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el Sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 42 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay Diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 29 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankidha. Awaash Baankiin Dubaay Diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Oromiyaa Baankiin Dubaay Diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay Diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii Riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 97 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankidha. Awaash Baankiin Saawudii Riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii Riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Oromiyaa Baankiin Saawudii Riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet Diinaarri tokko 626 tuqaa saantiba 02 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet Diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa Doolaarri tokko 192 tuqaa saantiba 03 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankidha. Oromiyaa Baankiin Ameerikaa Doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 25 sharafamaa oolee jira. Awaash Baankiin Ameerikaa Doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 11 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa Doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Itti aanu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterling tokko 260 tuqaa saantiba 79 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankidha. Oromiyaa Baankiin Paawundi Sterling tokko 211 tuqaa saantiba 11 sharafaa oolee jira. Awaash Baankiin Paawundi Sterling tokko 207 tuqaa saantiba 37 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterling tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha.
Kaanaadaa doolaarri tokko 140 tuqaa saantiba 30 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 31 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Nitti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 226 tuqaa saantiba 39 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 183 tuqaa saantiba 07 sharafaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 34 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 133 tuqaa saantiba 92 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 50 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafaa oolee jira. Fannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Egaa sharafni maallaqaa torbee kana keessa baay'ee dabalaatiin jira. Yeroo maallaqa keessan ergattan haala gaariitiin gatii sirreessifattanii akka ergattaniin isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.